Ijoollummaadhuma kootiin yaani maazariin inni baay'ee natti dadhabdi. Gaaf tokko aggaaroo dhannee waa nagaduudha faazariitu hidhame. Faazarii wanni inni hidhame immoo waan si dhibu namootatu makiinaan garagallaan faazariin akka naannoo keenyaatti nama guddaaf jaallatamaa kabajamaadha. Waan kijiba hin qabne namni abbaa koo irratti eenyuun eenyuun abbaa koo irratti hin dhiisu. Eessattuu fudhatama qaba faazariin. Baay'ee jaallatama faazariin koo. Biyya keenya keessatti namni abbaa koo himatu tokko hin jiru. Dhugaan sitti hima tokko lamaa miti. Ijoolleen gaattiraan beeku jechuudha. Gaattiraa jedhama. Amma faazariin makiinaan garagalee jennaan nama guddaa isaantu nama araarsuu danda'a jedhamanii fuudhamanii dhaqanii makiinaa garagale sanaaf rabbumatu fidee bakka waliin kasasinaa maal maal jedhanii maanguddummaa dubbannaan ummanni araarame. Faazarii kola nama ilmoon jalaa du'e feetiyyuu araaramee afoo tokko tokko jedhamee dhume. Nama torba maaltu dhume. Amma fuudhamee faazarii koo ummanni beektaa saatii wayyaanee sana akkamitti waa'ee dhiigaatti galtanii araarsitantuu mootummaan gidduun galle jedhamee hidhame faazariin. Sana booda maazarii wajjiniin gaa jireenya oofuun kanuma keenya taate. Maazarii wajjin gaggaaruudhanne waan tokko tokko eelee wayii binnee fuunee galuuf. Nan yaadadha eelee 20 wayiiti. Sarraatanyaan tokko nama gudda wayiiti. Eelecha 20 sana gurmurra kaatee otoo ol ba'u gadhiise. Makiinaa qixxixii kana makiinaa guddaadha. Otoo ol ba'u gaara geekee macarashaa geekee dadhabee atti fakkaata. Nan kolfasi nan gaddasi. Gaara geekee gadhiise. Yeroo gadhiisu dhaabadheen kolfe. Kolfinaani. Kolfinaani. Maali? Achumaanii booddee callume maal maal fuune qallaba. Deemne qaba gaa fira barbaacha fira bira inni maal hagoon jenne. Fuunee galuuf waa of harkaa hin qabnu wanti nurka jiru bibbitameera. Inni bitame akka ta'e ta'eera. Harka duwwaa gara dhufnetti gallee waan cimaadha gaa. Waa hedduutu darbe yeroo sana keessa siin jechuufani mudannoon kaasii miira keessa gallaa jettee naan dhiise waan miira keessa galchu hin haasa'u. Walumaa galatti ilmi namaa rakkoo isuma dhugumaa of rakkisaa ijoollee keenya. Isuma dhugumaa yoo xiqqaa haati keessaniif abbaan keessan qananii keessatti isin guddisanii of rakkisaa. Wallaahi hin danda'amu rakkin eenyuun ijoo abbaan ta'e rakkina hin dandeessaa jennaan quufayyuu rakkina hin dandeessaa jennaan quufayyuu nan danda'e rakkina dadhabaa jedhe jedhan. Dhagahame jechi kun jecha cimaadha. Quufayyuu nan danda'e rakkina dadhabaa. Maaltu caala beektu? Quufatu hin danda'amne jechuudha. Gartanii quufni hin danda'amu jechuudha. Beelli hin danda'amu jechuudha. Ee abbaa jifaartu jedhe. Rakkina hin dandee quufa hin dandeessu rakkina hin dandeessu jennaan quufayyuu hin dandeenye quufti hin danda'amu. Kanaaf jennaani rakkina namni dabarse gaariidha. An akka kootti namni rakkina dabarse gaariidha. Walumaa galatti rakkachuu hin jibbinaa maliti. Rakkachuu hin jibbinaa. Namni rakkatee rakkina dabarse waa hunda beekaa. Maafan rakkadhe hin jedhinaa qormaataa. Dhageessanii akkasin jedha gara kooti. Galatoomi mube. Miira keessa nu galchite innis nu argina. Mubee koo. Dokumanta laa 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 wallaahi dokumantarii ee gaafa achii baatee naan jettee eeraan. Dokumantarii gaafa Ameerikaa Hojii guutuu isaa nan danda'a dokumantarii guddaa hojjetatta naan jette. Seenaa koo namni itti hime tokko ishii. Rakkoon qabuun hojjetta waliin yaanee fi hojjechiifna. Hojjetachuu qabda. Barnoota namaa ta'a. Barnoota waa irraa baratta. Waa wayii waa irraa baratta. An kitaaba amantus dhiisus an kitaaba wallaahi wallaahi kitaaba umrii kanatti ilu. Umrii sii gara qabsootiin isu gara amma kadir martu tokko yoo walitti dhiyaate mee messengeraa itti dubbadhu ilaali. Akka nama harree reebuutti jechuudha Sudaanii keessatti. Sii rakkinuma lakkiin kooti kun sii abaarsa ta'uun oolu. Eebbi jarri keenya na eebbisan abaarsa natti ta'e fakkaata. Sudaanii kanatti laa Mahammad Tufaa tokko jechuudha. Rabbi isaan dhiisini. Ni beeka. Narra dhaabatee. Si tumeen illee hin beeka namicha sana wallah. Mahammad Tufaa maa nama lubbuun jiru sitti maaraaman. Kadir Martuu biratti Kadir Martuu kana qabsiisanii qabsiisaa miti, qabsiisaa ilmi namaa qabamu miti, qabsiisaa sareeti malee. Lafarra bishaan wayii roobee jira. Lafarra harkisanii jennaan natti dhaga'ame beektaa, nama hin beekne iyyuu jedhu sin dhiisisu bartee, nama hin beekne tokko iyyuu nama si bira keessummaa dhufe sin dhiisisu. Lakkii boonjee na ajjeesaa kaa fuudhee adeemee anna obboleesso poolisii na kufiftee haga nyaatanii dhugan lafatti na kabalti. Lafatti hin kabalamaan gurra keessa laaddee biraa miti. Akka gurri koo waan nageenye, akka waan an nageenye dabarsine itti fakkaata. Maamad Tufaa, la hawla wala quwwata illa. Yeroo namni waa'ee Maamad Tufaa Facebook irra taa'ee haasa'u, namni yookiin maraate naan jechuun mala yookiin waan barbaade naan jechuun mala. Maamad Tufaa jechuun wallaahi wallaahi Suudaanitti odaa koo garbicha wayyaaneeti, hadhas hin amanu, boris hin amanu, kun ilma namaa kamiifuu hin ta'u. Si namni Oromoon maalumaa walirra darbaa. Oromoo miti an naa amantee naa amanuu baattee, iluun Amaara biraa fuudhe akkasatti tumu. Wallaahi morma dajjita malee. Kunoo laastan dubbataara. Iluun ilma Amaaraa tokko lafaa ka'ee kan badii tokko hin balleessine dhufee na biraa fuudhee hin tumu akkasatti laa. Diinni jalaa waliin jiru. Ilma Oromoo dhiisiiti siin jedhe. Wallaahi al'aaziim ilma Amaaraa akkasatti na biratti rukutu. Du'een sagal gubadha malee. Nama sii ta'e la hawla wala quwwata illa billah, rabbi kalla keenya. Asii beeynaa miti, namaa miti. Ana TikTok irratti Tufaa yoo argu amma isa nama maqaa Tufaa. Hedduu takka nama miidhee ture bara Oromoo biratti hedduu beekame jechuudha. Akka inni nama miidhe. Ni beekna. Sii namani Oromoo kayroo keentinaa keessatti Suudaanii keessatti ficcisiisee waa tokkoon siin fiddu hin jedhu jedhee nama nu tuffachiisee namummaatti nu baasee tokko hiriira faa qopheessinee danne beektaa, qeerroo amma intala Jimmaa sanaa wal lolu, qeerroon beekta miti, mi'aa sobsiisi. Hiriira Suudaanii keessatti hin baasne. Suudaan jechuun biyya waraqaa jiraannu iyyuu hin qabnedha. Garuu immoo ijoolleen keenya achitti rakkatanii jennaan hiriira wayii qindeessinee akka naannoo keenyatti fudhannee danne. Yaa abboo, waan inni nu godhe namichi sun. Yaa Rabbi. Si. Wayye. Isuma Suudaanii keessatti wanta ture sani miti? Ee. Isuma sani. Qaamaanuu Namni hin beekne hin jiru. Namni hin beekne hin jiru addunyaarra. Qaamaanuu beekta jechuudha? Qaamaanuu beektaa, na dhaabatee nu tumsiise. Dhaadhaaf Kadir Martuu dhaabatee nu fuusisee mana keessaa na tumsiise bakka sareetti. Aha, innaa Kadiir Martuu sana akkas goosise, innaa sana isa achi achi jirta miti? Maa na biraa jiru, na biraa fuudhamee deeme. Dhugaa Kadir jirtu. Martuu. Wallaahi maal aybii irratti dubbateera. Ho gaaf tokko boo'ee dubbate, waan ati anaaf jettee taate moo jedhee. Ho. Eessa seene amma? Eessa seene? Dubaayitti dabarsan jedhan. Dhugaa ta'e hin beeku. Akkasii. Oo, hin galle iyyuu Wallaahi ammallee akkuma maal jedhe beektu godha. Ammallee Waan naan dhaaba jette naan jedha malee ilu. Ilu waan waanan duddubbaan dubbadhe iyyuu dhossuun jaalladhu ani. Waan namni tokko ofiin gungumtee wanta ta'e ofiin dubbattu hin jira miti. Yaa. Teessee dhuma jechuudha, ofiin gungumtee wanta taasiftu jira. Kophaa kee tokko tokko. Maal? Si galee? Wallaahi hin jedhe achumaan. Ani waanan gochuu jedhes waanan godhes hin dhossu ani. Oromoo kana saba biraatu hin taane, Oromoo orma sakaalee hadhaan ga'e, bilisummaan saba biraa irraa eeggatan tokko hin jiru. Oromoo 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 sakaalee jedhee murteessee hin gaafasa. Maal ree, maal beekamaa miti? Guyyaan guyyaa gaafa sanaati keessi kiyya sanatti qabamee jira bakka. Maal? Wanti Oromootti gufuu ta'e Oromoo malee saba biraa miti. Ni matinaan jedhama saba biraa. Yeroo hunda sababii sanaan jedha laa. Waa tokko hin jedhu. Ani Mubaarak gaafii ka qabu, ammallee paartii amma biyya bulchaa jiru kana dabalamee Dubaay seenee Ee ee. Namicha ani namichuma sana namni akka ani Abbaay Tsahaayyee irra namicha san jibba. Wallaahi sirri. Wallaahi. Oromoo Oromoo dhiiganii wallaa. Ani jecha dhagee wayita san. Jechuun ko ana ajaa'iba natti ta'e, mamma achi Mubaarak qaamaanuu isa beekuun isaan maaliifan jedhe sitti fakkaate? Namittiin sun namni hoo abaarame somaan ta'u beekta, namni badaan dhugaas siin jedhe. Amantanii sanii yeroo kana yeroo Kadir Martuu qabamee biyya galu Abbabee jennaan gurbaan tokko si ijoollee Wallaggaati. Laa hawla walaa quwwata illaa Rabbiin umrii isaa jiraadhu jedhee jiraachisee fi hafe malee namtichi sun. Abbabee namni beeku beeka matammaa irratti. Jiraadhu jedhee Rabbiin du'a isaa hin geessifne malee yaa obboleesso ulee gurraacha wayii qabaannis. Adrubuu jedham dhaha jedham si. Dhaha. Firri kee duunaan ati hin argitu obboleesso. Haw godhee fira kee fuudhee dabsee reesaa maallaqatti nyaatee kee baasee sitti kenna. Yoo butikii wayii banatte yoo isa hin gabbarre hojjetachuu hin dandeessu. Yooyyaa Ifraa nagaa jirtu fayyaa jirtu warra dhabame. Daabiloos ta'eer namicha nagaa akkam. Mubee dhabamtaniirtu dhugaa Maaliif yaaddamtaniirtu iyyuu. Maaliifan jedhe beektaa mubee? Namichi sana namni hin abaariin hin jiru addunyaa kanarratti dhugaan si jedha. Maanguddoon tokko kan Arsiirraa dhufanii biyya kana ta'anii Maamad Tufaan jedhanii nama ammatti jedhanii Rabbi tilkaa baase. An amma amantanii dhiiftanii biyya Suudaan keessaa kanan Kaartumiin biyyan akka barbaadde hojjetadhee keessa jiraadhu keessatti gadhiise kanan yeroo dhufe sababii Maamad Tufaa ta'uun beektu qabu. Na qabsiisuudha. Erga isa durmartuu qabamee galee hokkara kaasifne imbaasii irratti. Obboleessa poolisii guurratee jechuudha. Poolisii biyya sanaa isaa miti ani iyyuu imbaasiitti geessuu hin dandeenye malee abbaa barbaade birrii shaniin sigaaraa tokkotti binnee abbaa barbaadne qabsiifna. Poolisii biyya sanaa gubboodha. Garuu inni immoo maqaa imbaasiitiin jechuudha. Maqaa imbaasii irraa waraqata baafata jalaan inni inni qaxaqachiisu Oromoodha. Jarri Tigirees immoo Oromoo akkas akkas Ajaa'ibi jira jedha. Mubaarak Abaa'uudha. manaa godhe imbaasiin dalagu inni bara waan imbaasii keessa dalagu seera. Inni immoo Nama wajjin jedhee akkanumaan jechuu isaanii dalagu malee imbaasii Itoophiyaa akka Suudaan dalagu jechuudha. Homaallee hin beeku akkanuma. Lakki al al Suudaanitti nama rakkisaa ture Maamad sana. Tufaan koo No no ni beeka jarraa imbaasii filatamee dalaga no no ani imbaasii dalagaa seera bara. Inni immoo Ni beeka. Hin dalagu miti. imbaasii dalagaa duraan ergamtuu ta'ee jala jala fiffiigaa ture maa seenaa isaa hiriyaa keenyaam. Nagaadhaan. Peepparii olii gagguura. Peepparii ol guura. Egaa peppariitu walii gagguuruu maal jedhu jala jala miliqee iccitii Oromoo kennu abbaa barbaade abbaa warra jedhee jedhetti kennisiise achi mootummaan Suudaan poolisiin Itoophiyaa koo poolisiin federaala Itoophiyaa koo Suudaan keessa galee abbaa barbaade fudhatee ba'amsi nama seetee biyya sanas dabarsee kennu nama baqataa tokko dabarsee kennu biyyi tokko mootummaa Itoophiyaatiin Suudaan lakkana abbaa barbaade iluu yoo tachi galtee abaawoodha kun akkana kanaas jira jedhee tokko ati mammattu fara keemnaan achuma makiinaa federaalaa dhufee si fudhatee gala. Mootummaa Suudaan Itoophiyaadhuma godhee fi abbaa barbaadan fudhaa jedhani. Si gale. Utuu tokko immoo achumaan akka Oromootti dhaqee itti galee achi keessa gale. Diyaasporaa alaa fi teeka. Okay. Yaa eeguma akkasu okay. Yoo banatte yoo ati hin gabbarre isa birriin kenneefi abaaboo walitti buufate banateedha. Kan abaa'ooti jedha. Maal garuu attamitti attamitti wanta gochuu dadhabdanii al san hunda? Beekicha qaba malee waa danuu yaalle. Ani nama laafaa miti. Ani nama laafaa miti. Waa danuu yaalle eegicha qaba namichi. Ni eegama. Poolisaan eegama. Wallahi akki nama erga isa qabe.